Qisuu kiyyaan hin deemu, silaa anaanillee marroo nuun deema. Nagatuun kun anka isaa tahuu dhabuu irratti ragaadha, naan deemi jedheen. Ilma makkalaa miti, ilma qaruute. Haasoyni ergaa qaba. Gaafa Rabbi anaa sihi mucaa kana kenne ka an bishaan dhiqadhe hin beeyta moo hin beeytu? Hin beeka. Gaafa si as garaan natti hin deebine mucaa kana garaan na taa'e nagayan da'e hin beeyta moo hin beeka. Keetumaa mi'ee kiyyuma. Maarree mucaan finqila kaasee akkana naan jedhe, akkana naan jedhe, mucaa kana afaan baaftee mucaan hammaate marroo deemiin. Dafi makkala akka keetiiti kun. Sitti bahe. Akkamin na bahe? Akkamin natti hin bahin? Akkamin na bahe? Uuu qaayin hin bahe. Itti yaa'ee jaarsi ambaa laalee araarsee marroo deemiin jedhaniinii hayyichatti murteessan. Marroo deemeen ka'ee. Osomaa farda duubaan kaayatee deemuu mucaa korma sangaa lama ka wal a'utti dhufan. Abbichoo, abbichoo, mee dhaabaa sangaa, farda dhaabaa, mee sangooleen tun maal irratti wal lolte araarsaa jedhee. Kaana kunoo tanaa sitti beeynaa da'oo si dhiifnee si biraa deemne meeshaa. Makkalli kun. Jammare amma dhoqqee tuuluu jedheeni. Deema, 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 deema. Mishingaa gaare ka oorruu guutee haamamaa ka'etti dhufee, Aabbichoo, yaa midhaan kun ka baranaati moo ka bara tareeti, mee mishingaa kana gaafadha jedheen. Maaluma Rabbi nutti ajaje? Maaluma goona gurbaa kana, gurbaa jazbaa? Gurbaan nan afaanuma kan kee kana qabadhu siin hin jenne an jedheen. Tayyib, aabbichoo, deemaa ka haa deemnu jedheen. Osomaa deeman ummata gaaddisatti wal gahee tataa'u irraan gahe fardi jaarsaa fi mucaa. Aabboo, mee dhaabaa. Kuni jaldeessa moo banii aadami jedheen. Gaduma fuudhee irra dhaabe halangee. Quncise. In iyyee mucaan bobahee jennaan itti as yaa'e biyyi. Maal taatan? Akkanatti intaloo jazbaa takka Rabbi nutti ajajee amba nutti baaftee, mucaa sirna qabu ka silaa murtii baratu, ka kaayoo baratu, ka kaaya baratu da'otti nurraa hambisanii, lachuu teetii marroo deemiin nuun jedhanii kana meeshaa nutti kennanii. Ganama akka manaa baaneen korma sangaa lama ka wal a'utti dhufnee, araarsaa mee aabboo itti goraa, wal haa himattuu himachiisaa, maal irratti wal lolte nuun jedhe. Afaanuma kan kee kana qabadhu, akkamitti loon araarsan jedheeni. Osomaa deemnu mishingaa gaaretti dhufne. Ka bara taree tokko ka bara naati jedhee na gaafate, mucaan nana afaanuma qabadhu banii Aadam nu kolfisiifte jedheeni. Amma taan tarii taan dabarii aalama hagana fakkaatu, hayyoota mootota khalqii akkam ka'e jiru. Banii Aadami moo jaldeessa jedhee na gaafatee asirratti garafame jedheen. Mucaa yaa maali qarati ka waan akkanaa gaafatte si jara kenna. Adaa hayyuu waan nama dhiben gaafatanii, waan inni beeku bichaa gaafatanii jedheen. Ani bara wanni sehe abbaa kiyya wanni an akkana gaafadheef na dhibe, wanni waan na dhibe gaafadhe. Adaa hayyummaan akkanuma waanuma inni beeku bichaa gaafatanii, hayyoomni akkanumatti argame adaa. Waan nama dhibe namaan baasu adaa. Ma akkana naan jettan jedheen biyyaan. Ga'a jedhe biyyillee, abbaallee rifate. Abbaa kiyya. Abbee wallaalee akkam goota jedhaniin. Ka sangaa waan irratti wal lolu hin beeyne. Ka mishingaan ka baranaati moo ka mara tareetii hin beeyne. Ka khalqiin wal gahe kuni jaldeessa moo banii aadami jechuu hin beeyne. Quxisutu murtiidhaan mala, hangafni faayidaan qabu jechuu maaltu isa beeysise jedheen. Hin beeytaa ati jedhaniin, tolchee bareechisee beeka jedheen itti himaan. Lafee tiyyaa himi mee jedheen abbaan amma. Rabbi naa dida. Jiruu tee moo? Hin himu jedheen. So ati jirtu hin himu jedheen, du'a teetiin malee. Maali? Abbaa kiyya gubbaa taa'ee hayyuun tahu an jedheen, Rabbi naa dida. Si hayyamee himi jedheen. Abboo ta'a, Rabbi sodaadha. Abadan si hayyame. Abboo, Rabbuma sodaadha ta'a. Si hayyame giddiin hin jiru. Maarree halangee naa dabarsaa jedheen. Halangeen aadaa Oromootitti silxaanaa fi gaachana. Nisba abbaa warraatitti halangeen gaachana. Hayyuu Oromoo biratti silxaana. Ebalu ebaluu halangee dabarse jechuun silxaana kenneef jechuudha. Halangee yoo fardarraa gad fuudhamte haadha warraattu fuudha, lafan kaayamtu, sireerran kaayamtu, alatti hin gatamtu, mataa siree haadha warraatii fi abbaa warraa gubbaa kaayamti. Sii dabarsee murtii jedheen. Sii kennee jira halangeellee jedheen. Ragaa naa ta'i ati biyyoon baate jedhee mucaan xiqqaan sun na al'oola boru. Mucaan umrii guutuu zamana dheeraa inni deemuu ni ture sun murtiin tiyya jedhee azaana godha ati ragaa naa ta'i jedheen. Murtiidha aalamni murteesse himi jedhanii waan maarree isinii hima eega murtii argadhe. Sangaan moonaan hin hanqanne, kaloon hin hanqanne, loon dhaltii rimee fuudhuu hedu jiraan hanqanne, goromsa rimee gahee jiraan hanqanne, raada gartee rimee jala dhiyaattee jiraan hanqanne, wanni isiin irratti wal lolte waa tokko bichaadha jedheen. Sangaan guddichi 40 dhalche, afurtu garatti na hafe, haga tana of keessaa fixuu an akka irra bulcha jedhe, xiqqichi afur bichaa dhale, 40 garan na hafe, karaa gadhiisi jedheeni kanarratti wal loltee jedheen. Mishingaan yoo namicha kanarra liqaan jiraatee gatiin ambaa irra jiraatte kabara tareeti, yoo gatiin ambaa irra hin jiraatin kabara naati jedheen. Banii walgahee taa'u ka ati walitti qabde kuni yoo akka walgaheen murtii takkittiin afaan tokkochaan wal jaalalaan wal qabachuun wal urgeeffachuun kaayoo xaasuu dhabuu fi ka kuun ijaare kuun diiguu dhabuun murtii takkittiin afaan tokkochaan addaan gale banii aadame yookaan ni jaldeessa jedheen. Bifa kanaan halangee fudhatee gale mucaan. Nuqxaan lama taas keessa jirtu. Teessumti teenna teessuma afaan tokkochaa bifa bifa tahuu keennaa waliin, qalbii qalbii tahuu keennaa waliin, akka qalbii takkittititti ka walii yaannu Rabbi nu haa godhu. Aamiin aamiin. Ibnu Maalik rahmatullaahi alayhi maadhaa yaquul? Kuunuu ala alquluubi qalban waahidaa inna atta'aalufa izzatul aqwaamii. Jasadaan waliin qalbiin keessan baay'achuu waliin akka qalbii takkittiititti jiraadha. Wal booharuun ciminaa fi quwwaa fi humna tuutaati jedha. Namni waliin booharre hin diigama. Wal booharaa. Mee waan.